Wallaahi hunduu quraanaan dhageesse, horii siif kenne rabbi hoddommeesse, maaliif baafte yookaa eessa keesse, riiraa lamanaafuu lakkaawee dhaadheesse, bakka itti goota wallaahi gatteesse. Googil irraa hin geemiin gabbuuse, taphadheetiin dabarseen gizee, ekseendaraan haraam dabarse, ilaaleetiin qalbiin magarse, feesbuukii kijibaan afarse, daandii haqaarra ulamaa arrabse. Kaameeraan footoo hedduu walitti kuuse, caasaa sheexanaa koroorsee caasee, horii isaa kanneen ibidda kurfeesse, itti galuun ifa gulaalee qopheesse, irraa gaafatamaa gaafa guyyaan geesse. Dhuguma xiqqaate ka horii gaggate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Teknoloojiin eblee gama lamaan qara, gama mirgaatiin jannataa jira, ammaas bitaan jahannamaa jira. Waasaabu shimaal maasaabu shimaal quraana rabbiirra, dubbiin sanuma yaa gurbaa dhiiraa. Keyrii hojjennaan banannee karaa, dhaloota sawaaba qabu carraa. Qafoo mobaayil kiisa keenyarra, yootti bilbilanne muuminaa fira, irra salaammannaan ajiri abshiira. Akkaawuntiin keenya guddatee jira. Akkaawuntiin keenya guddatee jira. Mobaayil kayriidha namatti hojjete. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Inu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mooti. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Yaqa godhate. Duniyaa waddiini. Jechi kee jabaate. Alal arshistaa ejjarra ol taate. Yeroo mijjaawaadha yootti hojjenne, mobaayila keessa kaayyanne, hadiisaa quraanatti waraabbanne, daa'ii ulamaa rabbi nuu kanne, ulamaa gurguddaa warri biraan qabne, kunis daawwaadha yoo gaggeeffanne, nis beekumsarraa arganne. Quraanaa jira yootti caannanne, hudeessii feetuu sheeka barbaanne, halkanii guyyaa yoo dhaggeeffanne, ajrii isaa wajjin qixxee arganne. Kun teeknoloojiidha yoo yaadanne, shukurii rabbii hamdii jenne, itti hojjechuudha taabbanne, kallattii daawwaa dhaaba dhaabbanne, yuutuubii immoo ergaa bananne, daawwaa gaggeessuu akka barbaanne, haalli mijjaawaadha yoo hirmaanne, karaan gabaabaadha yoo itti beeyne, osoo teenyee faashina neeyne, gola rakkoo toora qeeyne, itti dhukaasuudha kan raammeeyne. To'inni misaa'ila addunyaan hin beeyne, to'inni misaa'ila addunyaan hin beeyne, kunoo akkas kaayoo dammeeyne. Diiniin kompiitara namatti hojjete, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mooti, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haqa godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistaa ichirra ol taate. Teeknoloojiidha fudhu fakkeenya, toltuu oomishnaan kayrii wal geenya, karaan gabaabaa daawwaan dhiyeenya. Afrikaa TV Hamilton dhageenya, Kiriina TV eeggataa tatteenya, Afrikaa TV Hamilton dhageenya, bultii muuminaa dhaaba jireenya, daawwaatu darbaan sheekotii teenya, daawwaa dabarsuuf teenyee fageenya, teeknoloojiin kafale beenya, filmii dhiisii muuminni jeeyna, sodaattu wajjimaa gubbaa eeyna, seerri islaamaa jabaadhaa dhageenya, daawwaa haa daawwatan maatiin teenya, akkas taanaan bultii mi'eenya, lazzaa imaanaa dhamdhamanne teenya. Iskiriina khayrii warri daawwate, dhugumaan khayrii warra argate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mooti, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haqa godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistaa ejjirra ol taate. Bu'aan teeknoloojii baay'ee guddaa, waamicha sagalee salaata hundaa, akka dhaga'amuuf afeerraa jammaataa, sagalee dheeraa sammaa masjiidaa, namoota hedduu waliif fida, akka argataniif ajrii guddaa, walit dhufuunuu bu'aan addaa. Ajrii argatta sadarkaa guddaa, ganamaa galgala gandoota hunda, waamicha khayrii kanaarraa maddaa, obbolummaa uumee godhee daaddaa, tokkummaa fidee uumee baaddaa, lallabbii daawwaa dabarsinaa yaada, jidduu imaamaaf jidduu jammaataa, neetworkii dhaqan deemu haada, hijiraa lakkaawee ganaas lakkaawwata, kaayoo bilaaliif ergamaa waadaa. Bakkaan hageenyu yaa dhaloota. Teeknoloojii dhagee oomishata. Sammaa masjiidaa azzaana shaadaa. Maqaa rabbii lallabee aadaa. Maqaa argamaatti aansee ziyaadaa. Warri jiibbaa siismeetti yaada. Dhiichisaa sirba dadhabnee mataa. Maa hin dammeyne amataa gadaa. Warri dammaqe kana dhiise qaaxaa. Irraa gaafatamta booddeen qixaaxaa. Teeknoloojiidha sagalee laata. Sammaa masjiidaa kottaa salaataa. Lallabbii khayrii warri lallabate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbii mootii. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Si haqa godhate. Duniyaa wajjiini. Jechi kee jabaate. Alal arsistaa ichirra ol taate. Allahu akbar yaa Rabbii guddaa. Waamicha azzaanaa salaata hundaa. Hojiitti jirturra Rabbii guddaa. Kokkaraa salaataa ajirii qabdaa. Guyyaa borii mindaa argattaa. Waamicha Bilaal maaliif diddaa? Dhageessa gurbaa maaliif diddaa? Iskiriina eega taa'ee fooddaa. Reediyoo hordofa qophii addaa. Allahu akbar yaa Rabbii guddaa. Ijji teetii bar haqarraa qabdaa. Osoo na taate ija san dhabda. Ra'uufur Rahiim ati garaa laafta. Mee osoo taate abbaa gandaa. Qaalii isaa diddee eeysaan deemta. Lafarraa ol ka'ee jaan hatta. Waamicha diddee Rabbii guddaa. Guyyaa borii ni azabamta. Iskiriina Rabbii warri daawwate. Aboo dhugumaa warra salaate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbii mootii. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Si haqa godhate. Duniyaa wajjiini. Jechi kee jabaate. Alal arsistaa ichirra ol taate. Du'aa'iin maqbuula nama kadhate. Iddoo azzaanaaf haqaamaa dhaabbate. Harka ol qabee namni himate. Qullaa hin deeffamu Rabbiin guddate. Ni hammaarrata wooman iyyate. Salawaatu aleen ergamaan dubbate. Ijaan kaniin arge garaa na nyaate. Yeroo qaalii tana gariin dagate. Masjiida dhufee salfii qabate. Haqaamaa eeggata geemii taphate. Tasbiya wallee itti fakkaate. Faaruudhaaf zikrii tanuma qabate. Qubaanis karrara iskiriin urute. Subhaanallaahi Rabbiin guddate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbii mootii. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Si haqa godhate. Duniyaa wajjiini. Jechi kee jabaate. Alal arsistaa ichirra ol taate. Jaannamaa jiraaf orma salaatu. Warra salaata walirra baafatu. Kayaroon hin eyne hobbaafatu. Zuurii asriinii yaadatu. Intarneeta laaqa FB hedduu. Maghribi shaa'imee haa taatu. Kubbaadha daawwatan dhaqqabatu. Osoo muuminni masjiidaa salaatu. Keessi barka dhawa fayyaa moo maraatu. Takkaas barcaadhamee haaf cafaqatu. Leeyliin filmiidha yaa waahidu. Mee filmii ilaalee haa fixatu. Mirqaana qaba hirriibni hin dhuftu. Yuutuubii moo dubbiin hedduu. Halkan qixxee leeylii jabdu. Wayita du'aa'iin bu'aa qabdu. Ta'aa bulee amma subiin dhuftu. Subii dhiisee mee haa bariitu. Hirriiba qorrisa isaan baddu. Teknoloojiin garii itti tattabate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Si haqa godhate. Duniyaa wajjiini. Jechi kee jabaate. Alal arsistaa ichirra ol taate. Yaa Rabbi nu taasisi haala mijjeessu. Warra appilikeeshin haaraa qopheessu. Ka khayriinsaa addunyaa wal geessu. Ka qilleensarra waan gaarii kuusu. Ka qilleensarraa waan gaarii buusu. Ka haqaa baaxil hunda addaan baasu. Ka xariiqaa jallinaa biyyarraa kaasu. Ka ardiif samii lachuu qabbaneessu. Wallaahi dhorkaadha ardii balleessu. Walaa tufsiduu quraanni yoo ibsu. Ardii qulqulluu warri najisu. Rabbii jabaa hojii dallansiisu. Lafarra hojjechuun hin barbaachisu. Ka jidduu jaraa iccitii faalleessu. Hamtuu lafarraa samiin hin dandeessu. Hamtuu lafarraa dhoysa hasaasu. Rabbitti ol yaati takkaas hin teessu. Waan fokkotaa ka gaarii fakkeessu, amala sheeyxaanaa ka biyya si'eessu, yoo ta'es barsiisuu, yoo ta'es barreessu, waan lafee obbolummaa dhawee daadarkeessu, ka karaa hokkara warra harka loosu, burjaajii uumee ka biyya goosu, yaa Rabbi nun godhin ka kana qopheessu. Kompiitaraan ta'uus kakaasuu gabaasu, gaarii hojjechuudha wanni nama baasu. Appilikeeshina khayrii warri hojjete, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si akka godhate, duniyaa diini jechi kee jabaate, alal arsistaa ichirra ol taate. Websaayitii Islaamaa babbareedaa jira. CD'n ta'us TV'n achirraa. Quraanaaf hadiisaa kallattiin dabraa. Keessattuu Quraana intarneetarraa neettansiil jaamoo karaa yaa jaraa. Gabbuufannaan sheekkan garaa garaa. Tuuta qaraa wal taraa taraa. Deeffachuu dandeessa ammaas irra. Mana keenya ta'aa Quraana kararra. Haafiza taana sheeka doktaraa. Egeree ilmaanii taasisuu qara. Gaarii dhaabbachuun boruu mi'arraa. Maatii diiniin waalidoomuu warra. Haqqi haqiiqaarra bultii ijaarra. Sammuu daa'immanii leenjisuu karoora. Maqaa Rabbiitti afaan kan dura. Arkaana Islaamaa leenjisuu gurraa. Arkaana Isaanaa barsiisuun nurraa. Haqa Rabbii qabsiisuu warra. Sunnaa Nabii irratti ilmaan hunkurraa. Websaayitii kheyriif kan hin eegurre. Ilmaan keenya mara dubartiif dhiira rakkoo daawwaa hirmaannee furraa. Websaayitiin kheyrii gaarii dhaabbate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si akka godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arsistaa itti ol taate. Wallahi duniyaan isumaa sobaa, Quraana irra laale alanfaasummaa sobaa. Hafuurri olii gal lakkaawee hisaaba, daqiiqaan dhume guyyaan gabaabaa. Sinqii akhiraa guduunfadhee cobaa, galaa borii kaniin dhaquun gabaa. Maaliin lafaa qabaa Rabbii jabaa, haayif gamaa gabnuu mee yaa gurbaa. Atiis intalaa sitti gabaa, duniyaa irratti tolfannaan bobbaa, uunni akhiraa hunduu dabbaa. Akka nagaa teeknoloojiin gurbaa, kheyri oomishnaan ol taanee gubbaa. Duniyaa akhiraa dhawannee chaappaa, boruun galmee tooqannamuuf gaabbaa. Gaarii fudhachuudha warra harka mirgaa. Gaarii fudhachuudha warra harka mirgaa, jannataan gammadan Quraanaan ragaa. Fuulli isaa ifee calalaqa. Waan gaarii ammaas fuula Rabbii harkaa, kan harka mirgaa warri fudhate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si akka godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arsistaa itti ol taate. Teeknoloojii bu'aa kompiitaraa, biyyoota guddatan manaa fi karaa, red light iddoo garaa garaa, kaameraadhaatu nama qotaattaraa. Saniif cabsinaan kan mootummaa seera itti gaafatamta boruu mi'arraa. Imaltuu halkan deemu karaa, jarjaraa gurbaa ta'us dardara, mataa qaqqabee eeggatee carraa, beelaan taatus hidhatee garaa, makiinaa dhaabee lubbuu baraaraa. Mana taatus gola seenee deeraa, waa hin barleessu kaameraa garaa. Kaameraan Rabbii durii ilaarraa, bitaa fi mirga ceekuu teenyarra, maaliif dagatame mee yaa jaraa? Dokumanti godhee hojii teenya mara, gabbaasuuf ta'a guyyaa akiraa. Waasiin hin jiru yaammachuu araaraa, yoo galmee teerraa dhaban keeyraa, majjinaa raqmaan kasaaraan daaraa. Galmeen isaa tolte warri si eeggate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si akka godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arsistaa itti ol taate. Wallaahi duniyaan qaaliidhaa gabaa, yoo naggatatan bu'aa qabaa. Namni bee gabaa haajaa qabaa, qarshii ta'us tirfeessuuf gabba, waan mana galuun sinqii qallabaa, nan deetu siin dagaaf gabayaan lallabaa. Hunduu fiigee godhee sababaa amala jireenyaa jiraachuuf taabaa tirfii tirfeessee jiruun ol qaba akka garaasaa kaayoosaa dhaqqaba. Duniyaan daandiidha irra darban lafa imaltuu jirra yaa kacabaa wallaay duniyaan hin qabduu cobaa baakkuu sa'aa nama sossoba muuminni hayyuudhaan qabuuf gaggabaa mirgaa mitii bitaachaan qaqqabaa. Harki mirgaa immoo akiraaf taabaa yaa ilma namaa yaa ummii yaa abbaa duniyaan sossobamee jalaa dhaabbaa. Jiruun akiruma namni taabbate yaa rabbi milkaa'ee warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeessi yaa rabbi goote yaa rabbi mooti mootii hunda moote mootummaan teeti si akka godhate duniyaa wajjiini jechi kee jabaate ala dharsistaa achirra ol taate. Wallaahi rabbiin hirkoota galee quraanaan dubbate waadaa galee ni nasarra jee warra ibsi gaale warra waamicha keenyaaf olkee ciqilee galgalaa ganama awwaachuuf yaale nasrul muuminiina nasriin keenya tolee gabroottan mara guddaa fi ijoollee muuminaa hunda saalihaaf coollee rabbiin quraanaan ergaa ergatee lallabaa jira kanaan dubbatee. Halkaniif guyyaa daa'iin dhaabbatee hadiisaa quraanaan kakeessa hubate nu lallabu jiran gurri nu duude daawwaan garaa garaa kadachii guute osoo dhagayuu hunduu buraa qotee fadhii nafsiyyaatti lubbuun nu buute hin deebi'u miilli mucucaate yoo akkanaan aduun nu dhiite milkiin hin jiru kasaarre booddee waamicha diinii har'a namni didee lallabbii akhiraa kunoo isaaf fidee. Dhuguma nasarame warri tattaafate yaa rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeessi yaa rabbi gooyte yaa rabbi mooti mootii hunda moote mootummaan teeti si akka godhate duniyaa wajjiini jechi kee jabaate ala dharsistaa achirra wal taate. ونادوا يا مالكي يقضي علينا ربك ajajaa jahannam yaa maaliki mee deemi rabbiin nu dhaqe akkanarra firraa yoo qaalaqe daaraa godhii lafarraa nu haqe jaanii iyyatan daddabanii cinqii gaafiin isaaniin dhaga'amu qaaqni waan yeroon jalaa darbeef gaafni erga waggaa qomachi tursiisanii waggaan kumni sanuu qaaqiraasanii maal taate deebiin laata yaanii abiraati wallaahi dubbiin shaanii guyyaan tokko barka akiraa qanii waggaa kuma taate ilmaamaanii osoo dubbii dhageessanii sheenaa hin taatu kaleessinii amma awwaachuudha hiyyeessinii qaala innakum maakisuunii kuni galata hojii teessanii bakki biraan jirtu kadheeytanii galii jahannamaa qubsiisanii cilee jahannamaan qabsiisanii itti dawwamoodha jiruu teessanii deebisaa quubsaan keessummeessanii. Khaalika hawaase warri si kadhate yaa rabbi milkaa'e warri si kadhate waa hongawee warri si dagate meenu milkeessi yaa rabbi gooyte yaa rabbi mooti mootii hunda moote mootummaan teeti si akka godhate duniyaa waddiini jechi kee jabaate alal harsistaa achirra ol taate ee haa deebinu mee yaa jaraa diinii kana keessa waa hedduu jira seenaa duniyaa fi seenaa akhiraa akkaataa jiruu ayaa fuulduraa adeemsa daandii tolchuu qarooraa gandalachuu qaceelloo tooraa diinii qabadhaa bulaa horaa diinii qabadhaa gara akhiraa alaa lallabbii almaan binu seenaa quraanaatti haa deebinu seenaa hadiisaatti haa deebinu seenaa firoonaa haa yaadannu seenaa qaarunii haa laallannu seenaa abii jaal haa yaadannu. ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. فرعون قمني قبنساني أغزى وبيلا جبنساني أبي جالس بود ساني كنت بيتي دمنا فنشاني ورور دفما سنة ساني كنت تنيا فرسا ساني رساسني بد جهنمني qabsiifamtuu dhadhaqaaf namni jahannamni isa fudhate yaa rabbi kasaaree warri si dagate waa milkaa'ee warri si kadhate meenu milkeessi yaa rabbi gooyte yaa rabbi mooti mootii hunda moote mootummaan teeti si akka godhate duniyaa waddiini jechi kee jabaate alal harshistoo achirra ol taate. Jabaa meeqaa kan dhaadate guyyaan keenyaan irraa kutee. Seenaa Fir'oownaa namni hubate, ana rabbukum jee dubbate. Abbaa qabeenyaa horii horate, biliyooneraan kan lakkaawwate. Horii qabaa itti fakkaate, horii saniin akhiraa dagate. Waan Rabbiin kanneef hunda kaadee, horii isaatiis daaraa taate. Kallafnaan ergaa aggaallate, Rabbiin jabaadha dachiin fuute. Osoo iyyuu Qaaruniin kute, ilaa qiyaamaa yoom dhaabbate. Quraanarraa seenaa dubbate. Abijaal faadha kan maraate, dhugee quufee farshaannate, kormeefsee bobboroode, ta'aa tahee kute mamarrate, ta'aa tahee kute mamarrate. Hammeenyummaan seenaan dubbate, akkasumarraas warri quufte, mataa ol qabdee Rabbi quufte, gaafatamaa fuula isaa dhufte, deebiin gara simee yaa tufte. Teeknoloojiidhaan rasii ifte, liiftiin bobbaata miila dhiifte, biraa deemuu teessa fooqii cufte, irraa deemuu teessa fooqii cufte, biraa deemuu teessa istiriin cufte, biraa deemuu teessa hulaa cufte. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, menu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haqa godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Namni aqlii qabu waan gaarii filata, yeroon isaa gubatu eessaa jaalata, yeroo tam jirrame yaa ummata, zabanul aakhir gama booda, guyyaan isa deema qabna sagantaa, gamtaa duriis jaan abbaan ganda, du'aan duratti si fayyada, yootti daleeyde ergaa ayataa, ragaa boriif cinqii furmaata, harka galfachuu guduunfaa gumaata, lallabaa jiran daa'in waywaata, boruu miti arraa waata, wanni nun lallabaniif shaadaa ibaadaa, mee ulamaan maal nurraa barbaada, akkuma nuti seennuuf jannata, salphina nuun diduuf ka Rabbii guddaa, hafinsaatu hin jirre laa budda, teeknoloojii dhiiftee deemta, iskiriina sin gaafatan harka qabata, yookaan Toshiba duyda baadhata, gaafiin ganda sanii qofa ibaadaa, hadiisaa Quraana qabannee haada, riiqicha guddaa kanaaf furmaata, irra dawwamuudha ilaa turmaata, itti obsinaan fatanaa qormaata, bakka nu kaa'e achi naaf ta'a, achuma awwaachuu nurraa barbaada. Yaa Abdallaahi mee isa jirta, rabbeeka Rabbii kunoo nagarta, ooyiruu teetiin jira tiyya barqarxaa, akhiraattiin barbaada nyaachuu ashiita, ganda zalaalamii hogguu iidaa, dambaafachuu viizaa feetaa, kokkaraa diinii arraawwaata, daandii gabaabaa dhaqaniin jannata, tokkichummaa Rabbii gallee sanadaa, akhiraan bal'oo qananii gangalata, kan Rabbiin tolcheef sanbu'aan galata, fuula Rabbii arkuu ammaas dabalata. Jamaalli Rabbuma warri daawwate, aboo dhugumaa warra hojjete, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, meenu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haqa godhate, duniyaa waddiini jechi kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Inshaa Allah amma hobba'ee walit deebina ammaas yoo Rabbiin jee, waa teeknoloojii maqaa dha'ee eenyuu hin fixu osoo dandee, xurxurumaan godhaniin reebe itti haa dhuydu bishaan ka'ee, fiteetiin dhufa ammaas abshiir jee, waa'uma teeknoloojii dambali'ee Rabbiin nu waan eegu dhihee barihee, achiin nu haafu ardii waaree. Teeknoloojii yoo jajjabaate, yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate, waa hongawee warri si dagate, mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii, mootii hunda moote, mootummaan teeti si haqa godhate, duniyaa diini jecha kee jabaate, alal arshistawaa achirra ol taate. Harargeedha keenya biyyi, guddataa jira miti sabiyyi, toora tooyidaan badhaadhiyyi, bakki dhalootaas Harariyyi, magaalaa tooyidaa Dakkariyyi, teessoo ammas saabaan Ajjaashiyyi, seenaan hin dagatu jira hayyi, akaakilee fi abaabiyyi, asaabaa keessummeessa innuunayyi, jannataan haa taa'u ilaa wayyi, firdoos ilaalaa qananii gayyi, seenaa haa yaadatu hunduu biyyi, du'a itti haa jabnaa dhaadhiyyi, mee yaadaa'i Rabbiin nuu iyyi, mee yaadaa'i Rabbiin nuu iyyi. Harargeedha keenya biyyi, biyya tooyidaan gurraa iyyi, manguddoo tooyidaa Rabbiin nuu iyyi, mee yaa Sheek Bushraa Rabbiin nuu iyyi. Harargeedha keenya biyyi. Hogganaa tooydaa si jaalata biyyi. Mee yaa Tuulaa Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Aadam Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Biyya toohidaan badhaadhiyyi. Yaa Watariyyi Rabbiin nuu iyyi. Yaa Watariyyi Rabbiin nuu iyyi. Sheekh Hadiisaa Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Mee yaa Shee Muusaa Rabbiin nuu iyyi. Leenca toohidaa Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Bakka toohidaan badhaadhiyyi. Gaggeessaa daawwaa Usmaaniyyi. Mee yaa Daa'ii Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Dirree Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Usmaan Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Haramaa iyyi Rabbiin nuu iyyi. Ollaan iyyi Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Badasiyyi Rabbiin nuu iyyi. Hangafa Hadiisaa Rabbiin nuu iyyi. Leenca toohidaa Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Maamar Rabbiin nuu iyyi. Sheekha sheekha koo Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Mee yaa Shee Jamaal Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Jamsii Rabbiin nuu iyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Biyya toohidaan Harariyyi. Harawiyyi Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Kadiir Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Kadiir Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Daa'ii Rabbiin nuu iyyi. Dakkariyyi Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Ayyuubee Rabbiin nuu iyyi. Du'aa irree badha Rabbii fi biyyi. Baan Harargeedha keenya biyyi. Teknooloojiidha hojii isaa xiyyi. Mee yaa Yuuyyaa Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Shee Yuuyyaa Rabbiin naa iyyi. Mee yaa Daa'ii Rabbiin nuu iyyi. Mee yaa Daa'ii Rabbiin nuu iyyi. Dhuguma jabaate warri walii kadhate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi. Yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbi mootii. Mootii hunda moote. Mootummaan teeti. Si akka godhate. Duniyaa waddiini. Jechi kee jabaate. Alal arshistaa achirra ol taate. Ikhwaanii fillah yaa lummatu. Rabbiif jecha warra wal jaalatu. Rabbiin jaalateen balaaleeffatu. Amma mee akka nama waa walit dhaammatu. Nageenyi Rabbii isinirraa jiraatu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Salaamtaa khayrii warri walit dhaammate. Yaa Rabbi milkaa'e warri si kadhate. Waa hongawee warri si dagate. Mee nu milkeessi yaa Rabbi gooyte. Yaa Rabbii mootii, mootii hunda moote. Mootummaan teeti si akka godhate. Duniyaa waddiini jechi kee jabaate. Alal arshistaa achirra ol taate. Yaa Rabbii mootii, mootii hunda moote. Mootummaan teeti si akka godhate. Duniyaa waddiini jechi kee jabaate. Alal arshistaa achirra ol taate. Alal arshistaa achirra ol taate. Sadaqallahu.